Koreen dhaabbii mana maree bulchiinsa dirree dhawaa raawwii hojii ji'oota sagalii dhaabbilee adda addaa gama karooraa fi raawwiitiin gamagameeti jira. Hoggantoonni biiroolee bulchiinsa dirree dhawaa biiroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dhimma hawaasummaa komishinii dargaggootaa fi ispoortii biiroo fayyaa biiroo barnootaa biiroo dhimma koominikeeshinii mootummaa fi biiroo jaarmiyaa koominikeeshinii dirree dhawaa dabalatee dhaabbileen jaanu karooraa fi raawwii hojii ji'a saglaffaa gamagamsiisaniiti jiran. Sagantaa kanarratti argamuudhaan haasoo kan taasisan afooyaa'iin mana maree bulchiinsa dirree dhawaa kabajamtuu aadde Fatihaa Aadan manni marichaa seera baasuu irra dabree hordoffii fi to'annoo taasisuun gaafii uummataa fi yeroon gaafattuu irra dhaabbatee karaa ammayyaa ta'een hojjechaa jiraachuus dubbataniiti jiran. Mukir beetaachin tilakunaa waannaa siraa kalgaa waxaatti bazalala. Manni maree keenya seera baasurra dabree hordoffii fi to'annaan nuti goonu yeroodha gara yerootti jijjiiramaa deemu waan qabuuf karoora keenya gaafii hawaasaatti maal kan jedhuu fi yeroo maal gaafata kan jedhu irratti karoora bara 2016 baafanneen waan hojjenne dhiyeessina. Karoorri nuti baafannus gaafii uummataa kan giddugaleessa godhate ta'uu qaba. Kurmaan afraffaa irrattis biiroo leencii minaan hojjechuudhaan raawwii fooyyaa galmeessisu akka qaban dhaamsa dabarsaniiti jiran.